Qoy qoy maami. Aduu aduu inni aduu. Ajjeesuuf deeman kun ajjeesuu karaa gubbaa Gubbaa kana laa. Sibiilli isaan deengadda Abrahaamii sodaachisaa turanis kana. Dhageeffadhu lubbuun lubbuma akka Abrahaamii. Dhageessanii akkanaan nama jedhanii. Isaan kan azabu jiran saneen. Maal irraa Nutti woo jira. ajjeesin. Nutti ajjeesin Farhaan. Ibsitti Ibrahim ajjeesin nutti ajjeesin Farhaan. Yennoo wanni dhiifnee Aboo yaada goole. sii miti ka Abrahaam akkasi fannisee Abrahaam akkas godhaa ture san. Duuboo. Eh? Hiyya. Farhaan ajjeesin akkuma Lakkaa afaan keenya gaafannaa isaa. Qaba akkam nama Farhaan qabi. La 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 gi. Abbaa isaa ajjeeste Ibrahim ajjeesin jetti gattaa. Abrahaam ajjeesoo. Isumaan asi fannisee isa. Dhiisi. Faraan. Isa kana har'aan kana Ibrahim ajjeesan. Ibrahim ajjeesan jetti. eenyu? Yoo ati isa kana ajjeefte. Maal isin akkana kana maaliif bitan dube? Yooma nuti asitti haasofnu ni beektaa? Eenyu? Abrahaam achirraa ammaas Amma isaa kana baasaami. Abrahaam amma Afaan baasaami. gattaa gaafa dure. Maaliidha kana? Hidhaa akkam? Gombifame adeero. Dafi. Dafi. Isin lubbuu namaati bara kan itti taphachuu jirtan san. Awa lubbuu namaa waan itti taphattan qabuti. Awoo iyyaa calqii yoo. Ajjeesin gattaa gurbaa. Shugutii tanaa qofa kaay. Shugutii kaayi. Shugutii tanaa Wallahi taanuma dheengadde isin wanti gootanii san agartee sammuu ta'e tanaa si facaasa. Wanti kun taphan beektu obboleessa. Taphan beektumi? Maal akkanatti isinii dhun? Maaliif akkanatti hiitan? Birraa hidhee. Amma zaakiri fi birraa hidhe nu hidhe. Iyyaa. Maali hidhaa hidhe. Hidha akkanaan nama hidhani. Akkuma feetanuu na godha akkuma feetanuu. Hidha akkanaan nama hidhani. Isaan kan azabu jiran saneen. Maal irraa woo Nutti jira. ajjeesin. Nutti ajjeesin Farhaan. Ibsitti Ibrahim ajjeesin nutti ajjeesin Farhaan. Yennoo wanni dhiifnee ni beektaa? Hanga Abrahaam Abrahaam harka inni dura. Eenyu? Isa Isa abbaa isaa misa. Abrahaam eegee Isa farka abbaa isaa miti. Amma biraa kuma qabu amma Akkamitti quban qabna hoo? jira. Nutti ajjeesin Farhaan. Gattaa gaafadhu. Amala isa Mana finnaan bara Ibrahim dhibbaa bas gattaa gaafadhu afaani. Eessa jira eessa kaanii akkam godhu jiranii gaafadhu bakka inni jiru. Isaa mi boo akkasii jala dhaabbatee wanti godhu jiru san. Malee asiin mee lubbuutti dhiba. Ati ammaan tana dhageeffadhu lubbuu teetii fi dhageeffadhu waa lama. Dheengadda Hamdiyaa wajjin dhaabbattaniiti faraaniif dhaadachaa turtan. Abrahaam abbaa feetan fida horii jettanii san kunooti. Harka keenya seente Nu geessisaa bakkuma Abrahaam jiru qofa nutti himi. Anaa kajjee duuba. Sijje Hin jenne waan ummara kajjee malee anaa miti gurba. boo sijje galchii kiyya. Afaaniin gaafa na dhaabbatu kan safaraan. Ammaan tana bakkuma Abrahaam jiru qofti himi. Bakka Abrahaam jiru qofti natti himi amma. Kan bakka Abrahaam jiru hin beeku. Dhageeffadhu. Hin beeku. Sibiilli Goolii isin hin beekan jenneeti. La sibiilli isin namaa sodaachisaa turtanis kan. Hin geessan jee malee Abrahaam bakka inni jiru hin beeku. Kafan Akkamitti hin beekne? Ana ana. Kakaan tarra taphatee eenyu Umari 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 umari. Maalleenni isin isinii kan itti hoo? Maallaqa waan inni harkaan qabu siif kenninaa malee. Eenyu? Intalti. Waan harkaan Isin qabu. isin warra ifin jiru sanii warra humnaa sanii miti. Isin baru garee humnaati. Duubo Awwan garee humnaa. Joosiinaan fakkaattu gisee akkasii dhaabbattee akkasitti Abrahaam akkasii haatatti. eenyu haa akkasitti ol qabee gurbaa fannisee rarraasee wanti ijoo san. Awwa Sii miti. awwa maallaqa maallaqni akkas godhe sanii siiti. Faraan. Harka walitti laatee Akka Ibrahim mana kanatti harki yoo harki nu bade maqaan nu badaasi. Sababa eenyu jenneeti miti halkan guyyaa isaa 24 asitti wanti ijoo Isa kana jiru. qabuufu. Boo ija keessa lallaanin xiyyaa qumbursi. Faraan yoo isa jibee bara Abrahaam jechiin kuchise. Abrahaam dhageeffadhu Abrahaamii miti bakka takka bakki Abrahaam dhaqu hin jiru. Na dhageeffadha. Jennu as yoo nuti isaa wanta goone isaanis achi itti jabeessin jechuuf if keessa deebinee bara faraan. Simbaan eenyutu maqaan kee? Fandish. Fandisi Mm. eenyu si argeeti? Hamdiyaa. Isatti. Hamdiyaa. Hamdiyaan eessa galti? Hamdiyaan gamana gala. Omaroo ni beektaa? Ni beekee. Omar eessa jira? Waluma bira jira. Bakka isaan galan ni beektaa? Ni beeka. Hojii isaanii maali isaan? Ani hin beeku hojii isaaniiti. Boo dhageeffadhu itti dhiisi mee iftu ati sirraa Nu geessaa bakka isaan jiran. Eh, isin- Naasa arku jira karaa Olkaasee, isaa olkaasee, fannisatee karaa. fannisanii. Isin Oljii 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 Ana oljii. mana jeesin qofa. Akkanumatti oljii dhageeffadhu. Lubbuu teetii fi waa lama qofa filadhu. Nin jiraadha wayim ammoo nin du'a. Haati harkatti laatiin nutti mana kanatti ajjeeffatanii karaa dhaltan. Ani amma eessa jirti ajjeessan amma mana kanatti ilmaan guddifachuu hin danda'u harkatti laatiin ilmaan qabna biyya tana keessaa. Kan ajjeefneetiin achitti Haa dhageeffadhu atis sirra wantiidhaati dhageessa. Bakkuma Hamdiyaa fi Umar jiran qofti. Nageessi. Dhuma sana narraa laaffisa. Hidhaa sirraa hin laaffisu. Hidhaa sirraa hin laaffisu dhaggeeffadhu. Oowwi garaa qabu. Umarii fi sii warri sibiilaan namatti. Bineentuma tanaan gad taa'i. Bineentuma Bakki tanaan. namatti. Dheengaddi isin hoggaa gurbaa akkasitti irra qabattan san maaltu isin dhageeme? Awaan harka kiyyaan akkana akkana na hunda Eh? Maan Hoo! eenyu? Maan. Banaa. Seen. Seenaa hoo? Faami? Haalan haalan. Haalan. Awa kiyyuma kana kiyyuma kana. Awa kiyya. Kiyyuma kana barbaadu jiraame. Maami. Qoy qoy faami. Karaa barbaadu jiraame. Faami. Faami. Dhaabbata koo faami. Isin isa boorsanii mitiyuu wanni Ibrahim akkasuma waliin maal isaan? Faami. Faami. Guddaa kanaasi. Boorsanii mitiyuu wanni Ibrahim Ilmaanii akkasuma. guddifadha. Jaarsa keessatti guddifadha. Yoo inni nuti isa kana Qoy deebisaa. faami obsi xiqqoo. Faami adeemu. Boorsanii Adeemu. Kee dhiiftan. Eenyu gadiisa? Isa gadiisanii? Isa gadiisanii? Oljii hoo? Oljii. Os aduma dubbii biraa takka hin barbaadun. Dhaadannoon isin gootan san maali mee isin? Faami afaaniin gaafannaa Dhaadannoon dhaabbata. isin gootan maali? Dhaadannoon akka godhe Umari Umari ka godhe Umari. Mali godhe. Ati maali ati maaltu maaltu afaan maal fanniftan Ibrahim? Maallaqa akkana hunda. Ibrahim maali fanniftati? Bara Ibrahim maali fanniftan jeeti? Umari ka fannisee tumina hin jiyoon. Keetu garee. Umarii barbaadu Umaruma akkasii saniif harka geessan. isaraa gadi hin lakkifnuti. Yoo isa kuchiifne Abrahaim Abrahaim kuchiisan kaasa. Wayi. Kilmaa biraa takka hin barbaadu. Hordoftootaa fi kabajamtoota gurbaan Abrahaim akkas godhee isa kana. Dhageeffadhu sibiilli isaan dheengadde Abrahaimii sodaachisaa turanis kana. Dhageeffadhu lubbuun lubbuma akka Abrahaimii. Dhageessanii waan inni kun jiru isinis asumaan nu faana. Dhageeffadhu sibiila kana si keessa baasuudhaan irra si wayyaa. Shuggutiin taphan taatu. Waan taphatee taphatee laatu waan biraa dhiisi takka jee dawwali bilbila bicha mana waliiti jara dhaatu san Bakkee isaan jiran qofti as baasutu najaa si baasa. Akkamittiin Wali dhaatanii maal isaan? Eenyu? Akkamittiin dawwalan irraa eegaa ijaaniin dawwala. Waan bilbila bilbila beektaa Bilbila Abrahaim isa keessa hin jimme. bilbila bilbila qofa Bilbila Ibrahim harkaa qabda kaa. Qaalitti harkaa qabaati. Wanti isaaniitu harkaa qaba. Amma maaliif nutti hin ajjeesina maaliif Abrahaim achitti. Yaa boo dhageeffadhu ani isa kana arguu hin Ni danda'u. du'a Ani hasa. argaa Yoo isaan isa danda'u. jeemne kaanis keenyaaf du'a. Wayi. Amma kilmaa Harka biraa wanta ta'e dubara jeeftaa faraan ajjeeftee Aboo bari karaa hojii dhaabbateeti gurbaa fincaan isaa hubaafnaa warri jeebar isaa kana faadhaa bara. Isin maal jettan isaa akkam jechuu barbaaddan kun? Isaa miti warri sana gurguddaan Ati maal Wanni dhageeffadhu isaatu as baasite. Jaarsi kan isaan harka jiraatanis jaarsi kan Kaisarra hamaa itti hafee jira kun ajaja namaa godhu jira saniif. ajaja namaatii miti. Dhageeffadhu ajaja namaatii miti. Akkoo ajaja namaatii Akka miti. warra jiru egaa sila nukki jiru jira. Warri nuti barbaannu Nukki jiru jira. Umarii fi Hamdiya. Mee tattaa'aa Wanti isaa baase. afaaniin afaaniin qorannee. Maan nukki jiru jira. Nukki jiru jira. Maan nukki jiru jira. Qorannee gaafa. Tarta kanii beekan tarta kan beeku tamaa. Faami gaafadhu. Eenyuun hin beeka jee eenyuun hin beeku jee. Jedhanii beekan nuti duraan. Hin Amma deebi'ee amma beeku jirta. hin beeka jiree Bar dhiirtii harka namaa seenuun mana beeka. Isaa qabattanii. Eeni qali qabu keefi Qabattanii. keefi qabu. Ittiin isin geessa. Qabattee jettee harkaa tokko rifee Aduu aduu inni aduu. Ajjeesuuf deeman kun ajjeesuu karaa gubbaa Gurbaa kana laa. Ani kuma inni ajjeesaa. Karaan mucaa namaa. As as as. Ati karaa dubbii deema. Haa ittuu dhiisi kasa ittuu. Faami. Seetii kun ajjeesuu. Yaa warra Isa duudhaa isa duudhaa. Yaa inni isa kana dhageeffatu haaduu. Inni kun haaduu. Irraa baasee maal Isumaan ajjeesaa. Isumaan ajjeesan dhageeffatu. Maaliif nu du'aa ilmoon namaa haa. Yaa dhiisa as as Abrahaim ilmaan qabaa bara ilmaan qabaa bara si maal taatani? Ilmaan qabaa bara. Yaa dhaggeeffatu yaa isumaan. Ilmaan isaa kana maal jedhan duba? Maal taate? Kun yoo kute bara Abrahaim isa ciinu kutaa ilmaan isaa Abrahaim namni hin jiru. maaltu kuchiisa? Isa kana abbaasa. Afaaniin qorannee yaa faraan. Isa kana abbaasa. Isa kana abbaasa. Yaa faraan afaaniin qoranneeti haa Abrahaim nu fidanii malee yoo amma gubbaa kana kuchiiftan. Gurbaa namaa laaffistaa. Abrahaim Ganaa laaffachuu Abrahaim Ganaa laaffachuu ta'a. Abrahaim ammaas ilmaan qaba. Ganaa laaffachuu ta'a. Inni ganaa laaffachuu ta'a. Bara amma silaa keeftumaa maallaqa isaa taate maallaqa taate tumu qabaate qaba Ibrahim. Faami faami waan takka faama haa namni Abrahaim kun ilmaan asii qaba. Yoo gurbaa kana kute mushaakila meeqaa Mee isaa hiyyummaa qabaate ni ajjeese mee wallaan akkasitti. Dhaadannoo isaan nu godhan sanii fi Gurbaa namaa kan gootan. dhaadannoo isaan nu godhanii fi. Gurbaa namaa kan Ootichi deemee ilmi dhiisine. Haa ta'u haa ta'u haa ta'u akkasitti Gurbaa namaa kan haa ta'u gootan. Karaan karaan. Yaa ootichi deemee. haa ta'u akkasitti. Itti deemnarra. Calqootan gurbaa namaa ni ilaala. Hiik. Gurbaa namaa calqootan. Boo. Ni jirtaa? Hoo. Awoo ati bar dhageeffadhu suma uta tana hundi dalagu suma tana hundi Karaan dalagu akkasii miti faraan. Yoo gurbaan kun kufe waa meeqaa dammarama. Ibrahim achi dhiisan ilmaan isaa kana waa meeqa yaada. Namni barbaannu Hamdiyaa fi. Namni silaa nuti barbaadu isaa miti bar. Saniifuu isaanii nu geessaami. Maa gowwoomtan se'e isin sammuun qabdanii ayiliin qabdanii sammuun nama. Barganumaaf qoromsa baruti batuu beeleeti dhagee siin Tumuu beeleeti miti banu. Qorumsa isaa isaatii bar Akkas qorumsa. barbaaddanii Akkamiin nu geessa? akkas barbaaddanii miti. Akkamiin nu geessa? Dhaggeeffadhaa. Faamii atis dhagee. Akkamiin nu geessame? Bakka isaan jiran san sa'aa kanatti bakka isaan jiran nu geessu. Aboo isaan sijjeessanii kaan. Jaarsota jaarkiseetiin fincaana baaste. Bishaan irratti si obaasee bishaan rabbii kanaan si obaasee Jannata rabbi si haa baasu yaa. Saniifuu nu geessa moo nu Gaariif geessa moo godhee barii sun qabdee. Gaariif godha. Isin hin geessu. Faraanii fi faamii sijjeessan asitti. Gaariif godha. Siin gabbaa Dhaggeeffadhu an ammoo fe. Amma dhaadannoo godhu bu'aa biraa dhaggeeffadhu amma mana sun geessanii tu achi wallaan malee amma saniif kilmaa biraa tokko Nu barbaadu. geessita. Anuma najjeesina. Kalaas. Lubbuu rabbiin uume. Lubbuu ilmi namaa rabbiin uume ilmi namaa baasuun. Laa isa Hawa sadii miti isa miiqaa isaanii miiqaa isaanii achi haa Ni ta'udha. qabas kanyaan afuraa akka itti taa'e Acha haaduu fedha haaduu fedha. Yaaboon Waan ijaan yaadina amana kee kan itti harkaan Karaa yoo du'e karaan biyyi jirtu. Hunda hin hundumaa ilmaan keenya kana eenyu guddisa duba guyyaa kana Ibraahim haa ta'u Bakka jirru laalee kanaan taatan sa isin waa. Bakka An jirru. bar gurbuma kana fuula keessa argu. Bara keef isaa bara katu jiru bara isaa bara katu jiru bara. Akka isaanii taatan. Isa kana inni miti akka Abrahaam nu harka naqan goona. Aboo dhaggeeffadhu isa Umar Hamdiyaa Hammaqee garee warri isaan ajaju jiru dhaggeeffadhu isaan bakka inni jira isaan jiran hundaa'u ni beeka. Dhaggeeffadhu warri magaalaa kana keessaa waa balleessaa deemu jiru isaanii miti asaa baasanii. Maali inni isaan Bar maali duniyaan tun dhumtu barboo duniyaan namni biraa dhumuu kana ajaa'anii akkamiin nama akkana miidhanii isaan fakkeenyaaf akka nama miidhuun gaariidha. Boo Awwa bakka isaan jiran qofa bakka isaan jiran qofa. Kan osoo jenne Biyya qabda. Akka Abrahaam hanga Abrahaam tun takka sin tumne. Dhageessa bakka isaan jiran qofa as nutti as baasi. Inni isin hin geessa ana dura bu'aa. nu geessita. Gurbaa kaanoo eenyu? Beekaa jaa laaffisan malee akkanumatti yaafee nama laaffisan malee akkana gadi bahu. Laa booba sibiila kanaan namni sibiilaan Taaksii akkamiin namni nama taaksii taate. deemee jaanaan ibar laaffisuu miti. Taaksii deemee jaanaan isa. Laanqala harka cabsanii yookaan miila cabsan malee akkana fuunee yaa'anii. Sibiilaan namni namatti hin dhaadatu bara. Isaan sibiilaan nama Sibiila sibiila dhaadatu. jechuun sibiilli sibiilaati yoo akkasaan Sibiilli sibiila. Gartee sibiilaan namni namatti hin dhaadatu. Beeka baay'ee afaan dhiise. Hundi isaanii. Yaa silaa Laa yaa boo ilmoon Abrahaam. Inni baga baay'ee. Farhaan faamii. Bar waan akka rifatuuf hin beeku deema. Waan akka rifatuuf hin beeku. Hin jarjarina. Isin dhaabbattee Ibraahim hayaata keessan keessatti Ibraahim barbaadan hin jarjarina. Dhaggeeffadhaa. Abbaa fedhe yoo qabdan hin jarjarina. Yoo as tokko qabdanii. Aboo dhaggeeffadhu isin keessaa ba'a. Abrahaam yoo nuti baasuu dadhabne Ayyaama isin- nu baasaati keessaa ba'a eeggadda. Faata irra deema. Sammuun deema. Faati siifi faati jedhanii waliin deemuu hin qabnu. Namni dhiiraatti baay'ina qabdanii waqsitti gurtanii itti gurtanii itti gurtanii asitti dhiira calgootan sanis itti calgodhan. Ayileen qabdan isin. Eenyutu calba? Bara akkasii. Abrahaam jalqaban qaba. Yaa boo dhaggeeffadhaa. Mee hin sobamina. Kanneen miskiina. Kanneen miskiina. Kanneen miskiina caccabsa bilbila kanneen miskiina. Bitti namaa caccabsiisaa ta'u. Kanneen Bar miskiina. isinii dhaqee. Eenyu miskiina? Miskiina Maallaqa guuratanii maallaqa bira dhaabbattee tumi. Okiyyuma kan raalaa kiyyuma kan ana aarsaa ol. Tumi beektii bira dhaabbattee isin keessa irraa orgu jettan. Nuti Oromoon amala qabu dhaggeeffadhu isin hima. Amala nuti qabnu isin hima dhaggeeffadhu. Yoo Tigree qabne waan nuti ammoo miskiinaa kun dhiisaa jettan. Isaan baasa bikka fadhee dhaqee isaan hojii baasaa dhaqee baasa. Ayyaa nu geessu Isaan inshaallah baasaa. itti deemna.